Akka yaadatti wanni inni irraa dubbatuu deemu suwarun min umuuril aakhiraa. Suwarun min umuuril aakhiraa. Wantoota aakhiratti amanuu takka yaadachiisa waan aakhiraa irraa dubbatuu waan jiru. Kun ittichi aana du'aaf yaana. Itti yaada akka gaariitti. Itti yaaduun isinirraa fedha haasawa gabaabaan qaba. Itti yaadda allaan namni nuu gana dhufu jira. Ee wanni teenyuufis ibaada. Haa achi wal qabda allaa sheekha biratti. Wanni teenyuufis ibaadaadha. Ee akka akkasin na dhaggeeffattan jeeti naaf isiniif rabbi kheyrii haa godhu. Naaf isiniif rabbi kheyrii haa godhu. Laal nama nafii qabu tamhiid waan aakiratti si amansiisu takkaa ukkatti amantu si godhu waan juurraa jecha lamaa sadii duraan sii dabarsa maal kajuu jazaa aakiratti amanu wanni juu kun rabbiin asumatti kafalu jira itti jira kun waan nama dhibaatii miti jiin lubbuu teetiin. Asitti akkitti kafalu jiru takka agarsiisu jiru. Akka Ibnul Qayyim xariiqul hijratayni kitaaba kanarra jee addunyaa tana keessa atharun min aathaari rahmatii atharun min aathaari ghadabihi kana lamaan jira jeejan. Addunyaa keessa rakkoo jira na dhagaa rabbi gurra nafii qabu isin haa kennu. Addunyaa tana keessa rakkoo jira jean rakkoo jiraa jee. Rakkoon tun milikkata rabbi inni dallana jechuuti jan. Laal haadha abbaan kiyya obboleeyyan kiyya na dhagaa. Milikkata rabbi inni dallana jechuuti jan sirri. Rahmataa jira gammachuu jira waan nama kofalchiisaatii jira. Kun milikkata rabbiin rahmata ni godha jechuuti jan. Oo milikkata rabbiin ni jaalata jechuuti jan. Jannanni milikkata rahmata rabbiiti achi gamas geessi fuuldura kee gana akhiraa. Jahannam milikkata dallansuu rabbiiti. Wahuma asii tana akka gootu laal akkasiin dhibne dubbiin. Numa qulqulleessa malee isuma tana. Si boochisus boohicha dan dhaabbanne godha ni qulqulleessa jechuun hiikkaan haasawa kiyyaa akkana laal. Si boochisus boohicha silaa asittuu ni godhaa bara garee. Boochisus boohinsa addan dhaabbanne godha. Kofalchiisus kofla laaqaa hin qabne godha jechuun gammachuu cinqii hin qabne jechuudha. Si kofalchiisuu asi gartee wanni sii galchuu deemu. Boochisuu asi garte wanni sii galchuu deemu. Garaagarummaan isa aakhiraatii fi isa kanaa numa qulqulleessuu qofa takka kanumatti guddisa. Qalbii rabbi isinii haa kennu. Laal akkin jee wahuma dubbatte wahuma milikkata isaa amma dhageesse kana ittuma wayyeessuu takkaa ittuma guddisuu yoo taate malee kana asittuu arkeetiin jiraa jettee silaa rabbii keetirraa beeyte. Silaa qalbii akkasiitiin if bira jiraatte guyyaa sii du'e je'aniif dawa sii qaba. Waan adda bahaa kan adda baafatuu dhabdee guyyaan qabdu taraa tee namni sirraa du'u hin jiru. Dubbiin rabbii tun hadda sii baatu irraan sii deebi'aa dhageessee addunyaa keessa rakkoo fi bal'oo jira. Rakkoon milikkita qixaaxa rabbiiti. Bal'oon milikkita rahmata rabbiiti. Mee maaltu bal'oo maaltu rakkoo yoo jettee tunilleen si dhibde wahummaan si dhibe sunuu rakkoo isiinu. Agartee wanni ati odoo harkattee feetu sun rahmata isiinuu. Numa qulqulleessa laal rakkoo walit dhaabbattu godhu garaagarummaan isii. Tanuma itti ol guddisuudha ta akhiratti himan suni takkanaatiin jiin dogongora. Isii tana nama qixaaxuu harkeetiin jira isaa nama boochisu san irraa naa galte. Ahaa. Rabbiin tola ooluu harkeetiin jira. Gaafa inni kofalchiisuun harke. Kun sirriidha. Rabbiin ni qixaaxaasi. Rabbiin tola ni oolaasi. Aboo hanga rabbi isin jiraachise waa lamaan kana rabbi irraa hin garree isin. Mee maal jettan waa lamaan kana na garree hin jee. Rabbiin qixaaxa ni qabaa, rahmata ni qabaa. Waan jiruu tee keessaa hanga jarrabdeetti ati takkaatun siin galle. Aboo rabbii nama boochisu takkumaa rabbi sin garsiifne. Laal kopha du'u teenya na'am ja'an wahuma jiraatii hadiisa keessatti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam jahannamiin rabbi kadhate jedhan. Yaa rabbi akala ba'dii ba'dan gariin kiyya garii nyaate oowwaan jennaan. Faadhina lahaa binafaseyni hafuura. Baafannaa taraa lama godheefi, nafasin fi sayfi wa nafasin fi shitaa. Hafuur baafannaan tokko gizee bonaati, hafuur baafannaan tokko gizee gannaati, akkana jechuun hiikkaansaa. Oowwi jabaate alaamaa jahannami jan heey. Qabbanti jabaatte ta harka nama jirtu alaamaa jahannami jan. Kunoo milikkata nu garsiisuu Rabbii keenyaati. Anaa fi siifi malee waan birootiif nama birootiif hin haasoyne. Ta isaaf jecha Rabbi nuu haa godhu. Awwannin sirraa fedhu harkee dubbiin tun naaf galtii sii fi dubbii Rabbii keetii idduu Rabbi kas haa godhu. Wanni Rabbiin juu kun naa galtee jirti, waan tana jala harkeetiin jira qalbii jettu si haa kennu. Amma oowwaa qabbantinis milikkita akhiraa jahannama akhiraati jechuun sii galee bar. Rakkoo fi balloonis milikkita kanaatii sii galee bar. Haaya, sadarkaatti aantutti gizee dabartu. Ibidda addunyaatiin ikki jee, nahnu ja'alnaahaa tadhkiratan wa mataa'an lilmuqwiin jee. Nuti ibidda addunyaa tana na dhageessaniimi gorsaaf goone, yaadachiisa. Rabbi asin nama qixaaxu achi qixaaxaa, Rabbi ibidda kana qabu achi qaba, akka kanaan san yaadattaniif ijiji. Ahaa, sirri. As birachi kuttee waan akhiratti amanuu kana lubbuu ta'e amansiisi. Laal, atiin kun waan takka ta'a. Shakkii hin qabne ta si biratti qabatamaa, ta wanni takka sitti hin falamne si bira jira, siifin imaana irraa fuudhi. Wanni ati kakattuun malee tikkattuu beeytu, ati teetii if hin uumne tana finni amantaa. Am khuliquu min ghayri shay'in am humul khaaliquun. Eega teetii if hin uumin ka si uumee jira, kuni feetu qeebalta feetu dhiifta abba qabdaati. Eega ka si uume qabaattee abbaa qabaatte. Jalaan hafin gaa, dubbii haasawa wajjin jirra. Eega akkas qabaatte. Du'a ni garta. Duuti tunis beekamtu falmaadhaan si fudhachiisutti hin haajamsiisu. Kafanaa jira, afooshaa jira, qabrootaa jira. Duuti ni jirti amantaniifi? Aaya, koottu gara lubbuu teetii kinaa gootu. Rabbiin kun si uumuu dhugaa himeeti. Ati uumamuun kee dhugaa ta'eeti. Du'uun kee dhugaa ta'ee tun lamaan falmaan qabdu. Tanaafin si jeesaan kijiba taati. Tanaaf si shakkisiisa. Illarra wal dhabdan jechu qalbiin na bira jirtanii laal. Uumamuun kee dhuga ta'e tolaa dirqitti. Du'uun keetis dhuga ta'e tolaa dirqitti. Amma lachuutuu si fudhachiisee bikki ati laaffifte si dalagee tanaafin si dalagee didde jechuudha. Si dalagee tanaafin si dalageedha si fudhatu didde. Tanaaf na uume bakka jettu san. Tanaaf na jeese bakka jettu san. Na uumuu hayyama kiyyaan ala na uume falmaan hin jirtu. Na jeesuun hayyama kiyyaan ala falmaan hin jirtu. Ahaa, tanaafin si uumee fi tanaafin si jeese. Gaafa si uumu dhugaa himeeti, gaafa si jeesus dhugaa himee waan si jeesuuf san keessa si shakkisiise. Sun kufrii jaamaa, si dhiisuun taa'u ni boontee waan mataa jabaatteef si dhiisuun taa'u. Uzriin hin qabdu jechuudha. Qaama keeti irratti dalagee nama biroo irratti dalagee fudhadhu siin hin jenne. Qaama keeti irratti dalagee tanaafin si godhe siin jee. Agartee, itti yaadi, akhiratti amanuu wanni jiru ammas gama aqliitiin akka jedhan jazaa amanuun kun haqa Rabbiitii fi haqa makluuqaa hayni hundaa eegamu qaba jechuudha jedhan. Akhiratti amanuun, jazatti amanuun, mee woo takka harka baasa. Akumatti hee laal, akhiratti amanuun, jazatti amanuun hayni eegamuu qaba jechuudha jedhanii kaan isaa. Hayni eegamuu qaba jaame? Hayni eegamuu qaba? Warri hayni eegamuu hin qabu jee afaan addunyaatti akraarii jaamaa jiin. Hee, warra jireenya namaa rabbashe, zaalimtoota kana jaama, shoorarkeessitoota jaaman warri hayni hin eegamin jee. Dhageessanii, afaan addunyaatiin maal jaamaan siin jee? Afaan addunyaatti shoorarkeessitoota jaama warri maal ta'e, warri hayni Rabbii hayni namaa hin eegamin jee. Afaan kitaabatti kaafira janiin. Afaan kitaabaatti maal janiin boo? Afaan kitaaban maal janiin? Afaan addunyaatti shoorarkeessitoota janiin. Agartee? Saniifu dha. Hayni kee haa galuu yoo siin jee kabaja. Haqa Rabbii eegi yoo siin jan kanaatu sammuu wal fudhatuu dida. Haynummaan Rabbii yoo siin jee hoo. Hin haasa'inaa na dhaga'aa jiin natti isinitti hin haasa'a. Laal hayni Rabbii ka eegan kam yoo siin jee hoo. Yaaboo irra xiqqaa isaa sii himu. Hafuura jalaan sirraa ba'uu fi ka gubbaan sirraa ba'u mataa addaan qabuu kana jazaa isaa kafalu qabdaa yoo siin jee hoo. Boo maaliin siin jee? Hay qoy Rabbiin kun ati akkuma nagaa fayyaa sin laffa'aniiti bilaashuma na godhee maal jechuu qoy gowwummaan akkana maal? Boo Rabbi nu haa araaramu. Rabbi nu haa araaramu. Wahuma hafuura kana lamaan mataa addaan qabeef laal kara kara bahaa dhiya godhee bar. Wahuma hafuura kana lamaan karaa adda mataa addaan qabeefu. Alla yaa Rabbi, alla Rabbi numa jabaa yaa obboleesso. Alla numa danda'a. Yaa obboleesso kana falmaan feessisu kan akkattuun hin beekaa dhiisi maan jiin ati guyyuma tokko Rabbi si jiraachisee maa hangana dhabdee hoo. Aboo an akkamittiin isa beekuu dhabaa guyyuma tokko maajuu dhabde Rabbi jii. Hee kun irra xiqqaa isaa yoo ta'e Rabbi uumaa isaatti hin fakkeessinaadhaan haqa Rabbiiti. Haqa keetti deebi haya. Shirkiin dalaginaa jechuun haqa keetti deebi. Ilmoon tees hin zallamin, haadha abbaan kees hin zallamin, atis aalii ollaa wal hin zallaminaa. Akka afaan walirra qabdaniin haasidaa istii walitti hin ta'inaa yookaan isinirraa hin kafalaa. Kun haqa jaama. Yoo kun hin ta'u jee am naj'alu alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati kal mufsidiina fil ard am naj'alu almuttaqiina kal fujjaar. Hin ta'uu kun wal qixaa miti. Wantoonni sadeen dabre kun hayni haa kafalamuun si uumu dhugaa himee si jeesu dhugaa himeeti santaatu kufrii sirraa kafalaa. Haala amalli jiruu addunyaa keessa jiru rakkoo fi bal'oon Milikkata akkanaa if keessaa qaba. Duubaati Rabbiin tanaafiin sijjeesa tanaaf duuta haqa Rabbii eegii siin jee. Haaya kun wantoonni sadeen dabre kun waan aakiratti amanuu keetirra si gargaarurraayi. Guyyaa du'ateetii sirra booyaniif sii dawaa. Namni jiraa kun waa qabadha. Haasawa kana ayyee dhaabeetiin mee qoy dhaggeeffadheetiin nama haasa'u laala. Akkaan jeena dhageessanii laal guyyaa duute siif dawaa. Akkasii dawaa kanaa ji'i. Ee akkasii dawaa kanaa ji'i. Akkasi qabadhu. Taraatee namni tokko sirraan du'u. Dirqama Rabbi sirra kaa'e. Hubadhu. Waan dabre kana keessa milikkata aakiraan ni jira, jazaan Rabbii ni jira, ati waa sadiin hime eegareefu. Waan hogguu kara du'aa ichi deebi'e immoo kallaa idaa balagati taraaqiya waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltaffati saaqu bisaaq. Haasawa asolii kanaan mokkorameetiin jira aboo akkamii falli? Usaa hajiin. Kallaa idaa balagati taraaqiya waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq. Lakki dubbiin waa akka isaan sehan saniimi akka mushrikni sehe sanii miti. Hogguu ruuhiin qoma gubbaa jammara mormaa geeyse. Waqiila man raaq eenyu dawaa godhaa fi nama kana. Hoggaa kun irra ciis tattaa'ee jee. Wawanna annahu alfiraaq inni ahaa yaaboo gartee edaa adda baanee jirra jiruu duniyaatiin herrege. Bakka san irra teessa laala. Isaa dhukkubee akkamiin siin jee ruuhiin morma geeysee Namni irra tattaa'u jira. Aboo eenyu dawaa godhaaf jenii. Inni immoo ta biroos jira. Hay! Yaaboo dhiisi dabaanee jirra jeeje. Guyyaa sanii ji'i tawbadhu bakka sanirra if geessi. Aboo na bira jirtanii? Mee takka harka baasi. Laal akkasuma laan nama nagaa nama rabbi ikkinaa taatu yaaboo rabbii ji'i. Guyyaa sanirra geeffadhu. Yaa Rabbii kiyya yeroo saniif tawbaa gara kee dhufe. Lubbuu techirra geessi. Qoqoba kanaan hin baane beeki gana yaa'uu ni yaana. Tokko tokkoon bahuu ni yaana akkam jaaji. Wadanna annahu alfiraaq. Herrege sehe dhugoomse ayii yaaboo edaa adda baanee waynaa fi jiruun adda baanee. Kutee adda oollee adda baanee wal taffati saaqu bisaaq mogoleen maxxante jee. Maanaan kanaa jee kun ammoo aakhiru yawmin min addunyaa wa awwalu yawmin min alaakhira, dhuma duniyaadhaa jammara aakhiraa. Xarafni lamaan wal tuqee hulaa tanaa ba'ee mana kana seenee ganda kanatti achi beeka jechuudha. Akkanaa dhufa jira ee. Namni kun irra dalagan kabirootii miti, naafii sihii guyyaa kiyyaa keessa Rabbi nagayaa haa godhu. Guyyaa sanii ji'i salaata jabeessi. Amaanaa Rabbi sitti haa ta'u, gaafa lafaan si ga'e hedduu. Guyyaa sanii ji'i salaata jabeessi. An makluuqa uumaa Rabbiiti, an tiyyaa hin beeku. Guyyaa sanii ji'i haqa namaarraa tawbadhu. Guyyaa sanii ji'i haqa Rabbii keetirraa tawbadhu. Qaamaa qalbiin if keessaa ka'ii si fardii sitti haa ta'u, waan Rabbiiti hogguu jedhan. Diin Rabbiiti hogguu jedhan, kheyriidhaa dalagaa gizee jedhan, qaamaa qalbiidhaan if keessaa bahii godhi ganaa guyyaa san yaadachaa. Ammas aayata biroo keessatti kijee. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فهلا saboo isin maaliifi yoo duutanii hin qoratamne taatan, yoo ka eega duutan jazaan harkanne yoo taatan, dubbiin akka isin jettan sanii yoo ka fudhatamtu taate, namachi haasa'u mee nama tokko naa godhaa. Gurra kiyya kanaa waan biroo dhaga'an se'a, olii tanaa hin dhaga'a haasa'u. Haa yookaanis gurra kiyya kana Rabbi haa qajeelchu gaa'e. Ka dubbatu saniin us jaan itti himaa. Akki jee saboo jee. Falowla fahalla samaaliif in kuntum ghayra madiiniin, ka jazaa hin galfamne yoo ka taatan akka isin jettanitti. Jazaan hin jiruun akka isin jettan sun yoo ka tahu taate, samaaliifi wayta ruuhii malaayikaan hawaasa keessatti namaa irra tattaa'u gangalchanii nama facaasee, gangalchanii nama facaasee ruuhii gizee keessaa fuudhan san maaliifi harkaan buusinaadhaa jee? Wal qabdanii walit jirtanii ni gartaa. Hoggaa dirqiin isin harkaa fuudhu san maa ruuhii san duniyaatti harkaan deebisinaadhaa jee, dubbii yoo akka isin jettan san ta'e sirri. Amma namaa danda'aaf odoo hin ta'in akkuma sii galu dubbuma sii galchuu Rabbiiti. Mee Rabbii kee kana ajaa'iba godhi mee ati. Siitu hambisaafii miti. Atillee ni hambiftaafii miti. Haruma ittiin sii galu laalla yaa nama. Nasiyaa Rabbiin kee si yaade kana maaliif deebiftee bate? Yoo gaa namni kun walirra walii gayyaadaa akkaa garan qabu fa'a adda sii baasuu fedhuurra, hoggaa ruuhii gangalchee si biraa fuudhu san maarraan hambisinaa, maarraan buusinaadhaa jee. Odoo dubbiin akka isin shakkisiiftu kana taate, silaa san fagootanii dirqiin si harkaa fuudheeti nagaa fayya fuudhee taayii jee. Gangalchee fuudhee boochisee fuudhee hawaasa boochisee abbaa du'u boochisee kana hunda wal facaasee dirqiin fuudhee hay akka taa'amu boo fayyaa qabdanii isinummaan teessanumaafuu boo Rabbi nu haa araaramu. Yaa boo waa dhugaa waa fayyaa hin qabnu, Rabbi nu haa araaramu. Yaa obboleeyyan kiyya, dhuguma Rabbi nu haa araaramu. Akkasi itti yaadi. Akkasi dhaabbadhu tabakkasanii yoo namni si bira du'es, yoo arkuu baattes, dhaga'uma kana qofa irraa fuudhi ammumaan tan barakaa Rabbi si keessa haa kaa'u. Akkasi salaati, akkasi tawbadhu, akkasitti haqa namaa eeggadhu, akkasi diin Rabbi jabeessi, akka toli, akkas sirraa fedhaa Rabbi siin haa fedhu. Itti aansee, yaa ayyuhan naasu ittaquu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un aziim. Yaa ilmaan Aadam, Rabbii keessan sodaadhaa. Sossoo'insi qiyaamaa, girgiriin qiyaamaadhaa waan guddaadhaa jee. Girgiriin sun, sossoo'insi sun guddina isaa keessa. Yawma tarawnahaa, guyyaa zalzalaa san gartu, tadhalu kullu murdi'atin amma ardaat. Ni dagatti cufti hoosiftuutu waan hoosifterraa, haati ilmoo ni dagatti rifaatuu keessa. وترى الناس سكارى وتضع كل ذات حمل حملها، شفتي صاحب ألفا ألفا غرا قبض ندربتي رفاتو غيزا. وترى الناس سكارى، بني آدم كان مچاها تهتي غرتا، وما هم بسكارى. Waa dhuganii machooyne, walaakinna cadaaba Allaahi shadiid, qixaaxa Rabbiiti jabaate malee. Yaabo yaa dubbii walirra namaa galtii, Rabbi nu haa galchu. Laal, bootaa takkatti fakkeenyaan sii godhaa, eeggadhu mee. Akka sakraanuu jiru kana gartee ifaa qabate mana keessatti, namni mana guutu ifaa qabate kana, namni kun oluma ka'uu dadhabee, lafarraas deemuu dadhabee ni borore. Mooyyee lafarra oofan ni beeytaami. Qaamni abbaa ajajamuu dadhabeeti hiikkatee, namni kun akka nama bishingaa too'uutti akka walirraa akkana wal godhe. Ifaa qabate mana keessatti, tirika elektiriika. Ati bakka teessu ol ka'uun kun humniti teetu wal dalaguudha fedha laa. Wal bira jiraatu saniin dalaga malee dalaguu hin danda'u jechuudha. Olumaan ka'aa tanatti afaan wallaaleeti akka nama sakraaneeti rifaatu keessa hin jenne. Namni sakraane ni kukkufaan agarre, ati qaamni isaa bututtaa'ee bakka harkeen lafa dha'aa bar oliin ka'a jee dib ja'a. Namni kun rifaatuut akkasitti dalage, guyyaa akkanaati jira jee Rabbiin. Ka inni himeef naafiisii beekadhu. Aboo, warra himana kanatti fayyadame nu haa godhu. Naafiisiif Rabbi haa araara. Guyyaa kana yaadadhu, fuuldura kee jira. Odoo teessee iddoo teetii mana keetii afaan kaayattu. Wantoota eegareefuu dubbatame kana sadeen duraa sun melekkata jazaan jiraatu irra ka qaceelchu san irra dhaqadhu. Hogguu du'an akkanaa fi akkana ta'an aayata lamaan hime, irra dhaqadhu. Aakhiraa gizee achi seenan mashaqqaan tanaa jira jedhan, irra dhaqadhu. Hatti aanu fixuttiin jira, na dhagaa. Jannataan Rabbi kije wafiihaa maa tashtahiihil anfus. Jannata keessa waan lubbuun feetu jira, wataladhul a'yun, waan ijji das itti jettu jira. Hayaboo, jannata keessa waan lubbuun feetu jira. Wanni lubbuun feetu gosa hin qabu, akkuma gosa hin qabnetti wannichi jirus gosa hin qabu boo. Tole, asin naa qabi gaammatan. Jahannami ni kijee wa aakharu min shaklihi azwaaj. Kabiroo ammas gosa isaa kanarraa azwaajun gosa hedduu jira. Adaabuhum min anwaa'in mukhtalifa. Jalaaleeniin akkana jedha. Qixaanni isaanii gosa adda addaatiini. Amma lama wal bira naa fidda. Jannata keessa maaltu jira jee? Aboo, maaliin jee? Jannata keessa maaltu jira? Haaya, achi keessa. Jahannam keessa qixaanninis gosa adda addaati jira jee. Maamama, malaa, oowwaa, qabbanaawaa, kun guutuun qixaaxa adda addaa. Qixaanni gosa adda addaati jira. Gura kana fudhu. Qananiin gosa adda addaati jira. Gura kana fudhu. Kun lamaan keessaa uumamte sin dhabu, itti yaadi. Karaa irra gaarii Rabbi sii haa godhu. Rabbiin dubbii tana lamaan qabaayii yoo jette, oo rakkoo fi bal'oo asis sitti hin himne keessa dabaafadhu. Nasihaadha, wallaahi hin siin jedhe. Wallaahi, lubbuu teetii nama gaarii yaadu Rabbi si haa godhu. Haya, akkasi birachi kutimmaas lama lamaan hin oofu jiraa, beekadhu. Hogguu birachi kutte irra xiqqaan warra jannataa jan. Irra xiqqaan warra jannataa. Riwaayaa wali qabaniiti nama mootummaan addunyaatii fi qananiin addunyaa tun 10 tasaa taate jedhan. Qananiin addunyaa guutumatti adda nambisin. Mootummaa addunyaa guutumatti adda nambisin. Mootummaa fi qananii 10 addunyaa tana nam tokko ka takkaa kophatti hirkate eenyu dhageesse ati? Eenyubbaa isaa dhageesse? Qananii Itoophiyaa nama kopha fudhate eenyubbaa isaa dhageesse? Qananii Ameerikaa eenyubbaa isaa dhageesse ka kopha fudhate? Hee, qananii warra riyaalaa hoo eenyubbaa isaa kopha fudhate? Ka warra doolaaraa hoo? Ka warra qarshiidhaa hoo? Hee, namni qananii kopha fudhate hin jiru, wajji qaba. Namaa fi bineensa, wal arda wada'ahaa lil anaam, dachii uumaadhaaf kaayee, mirga mixiidhaan hin dhiibin jechuun aayattiin kun hiikkaan isaa. Mixiirra najjatinii dhoorkaadha. Maali? Dachii uumaa isaatiif kaayee tokko kan tuqamne hundaan wajji qaba. Hayyee, haa qananii addunyaadhaa nama kophaan ba'e tokko as baasiin siin jee. Irra miskiinni warra jannataa, yaa obboleessu, dubbiin tun taphaame, hadiisa Bukaarii odeesse. Miskiinni warra jannataa. Bar qananii duniyaa qofa kophatti hirkata siin hin jenne. Takkanaa tana 10 mata qabatta. Asnaa kaayi tana. Haaya. Qananii biyya takka hin jenne. Wahuma addunyaadha jan guutu addaan bisin jenne guutumatti. Miskiinni warra duniyaa. Bar ibidda seenee aakhira booda nama warra ibiddaa bahuuti jan namtichi sun. Booda nama jannata seenuu namni isa booda jannatan seenu hin jiru jan hadiisa Bukaarii odeesse. Namichaan sitti himu kana booda namni jannata seenu nafni. Namichaan sitti himu kana booda namni ibiddaa bahu si nafni. Haya miskiina warra jannataa jaama. Qananii meeqa qabaan siin jee? Mee natti haasawaa qananii addunyaadhaa meeqa qabaan jee? Ee haya kana bakka takka asiin naa kaaya. Irra xiqqaan warra ibiddaa rajulu yuuda'u fi gurbaa tokko ka Hirpha isaa lamaan jala dhamalli lama kaayamee sammuun akka okkotee ibiddarra jirturti kamaa yaqlil mirjal akka okkoteen ibiddarraa danfitutti ka sammuun danfitu jedhe. Kana lamaan waliin barbaadda. Agartee? Irra xiqqaan warra ibiddaa nama dhamalli lama hirpha lamaan jala kaayamee kun sammuun isaa kanarraa danfitu jedhan. Hii. Irra xiqqaa warra ibiddaa moo? Ee. Irra xiqqaa warra jannataa hoo? Ee. Aboo. Ee. Waan kana lamaan keessa tokko waa sin dhabu ka. Aboo isin inni laallatu isin wanni haasa'u kun. Ee. Waan kana lamaan keessa tokko waa sin dhabu gartee. Ee warra karaa irraa saniin dhaggeeffadhaa jin. Tokko kun lamaan keessaa waa sin dhabuu bara. Ee achi laal bakka san agartee achi naa tuuyxan. Irra xiqqaa warra ibiddaa akkamiin jee bara akka qabataniifi bar. Aboo irra xiqqaa warra ibiddaa akkamiin isiniin jee. Irra xiqqaa warra jannataa akkanaa irra xiqqaa warra ibiddaa akkana yoo ta'e yoon kana dhabe kana niin dhabaayii na jala deema. Jannata keessa waan lubbuuf feetu jira. Ibidda keessa wanni gosa qixaaxaa jan guutu jira. Gosa adda addaati jira. Kana dhabu kanan dhabu jala deema. Rabbiin kun nagaa fayyaa maal haajamee waan hin jirreen na sodaachisa. Maal sirraa barbaada? Maal gootaaf ati? Waan Rabbiif goote ati waan inni si haajame maal seete takkaa? Maal gooteef? Waan hin jirre nagaa fayyaa sitti himee maal haa harkatu? Ka biroo wayii harkatu kijiba inni maal sirraa harkatuuf ati ka yaada keetitti. Qoy waan hin jirreen si yaachisuu irraa maal harkataan jee fitti haasa'i boo? Yaa wayii laka if qisaas hin godhin an kabajaa teetiif hin si haasa'u jira. Maal barbaada gizee yaadde mee yaachisi mee? Maal barbaada rabbiin kee kun waan hin jirre maaliif si astaghfirullah yaa akhi. Tole boo akkana jee ee akkana jee irra xiqqaa warra akkanaa akkana warra akkanaa akkana haya kun si dhabu kun si hin dhabu. Akki jaan dubbii tana wanni hundarra jabeessu jan ammas haasawa kana wanni hundarra jabeessu dawaa muddaareen biitii akhiraadhaa tun bakkatti zalaalam tahuudha jedhan. Hadiisa tokko si hima. Muttafaq alayhi hadiisniin akki jedhan. Yoomal qiyaamaa du'a fidanii jedhan suuraa hoolaatiin fidaniiti jogola jannataa jahannam idduu kaayanii ehee yaa warra jannataa mee rabbi isin haa godhu. Aboo rabbi nu haa godhu. Yaa rabbi nu godhi. Ah Afaanumaafuu mee haa ta'u ee wallaahi rabbi nu haa godhu. Arjaadha rabbi na kadhaa jee jeni rabbi nu haa godhu. Aboo warra jannataa janiin jee beeytanii waan tana eeni beeyna du'aa janiin. Isinoo warri jahannam waan tana beeytanii janiin. Alla eeni beeyna wallee furmaataa dhufe janii kaa jahannam kana keessaa du'uu yaana bahuu yaana janii. Akka duniyaan irraa jijjiiramte jahannam nurraa jijjiirama janiiti gammadee jira warri jahannam. Warri jannata keessa jiru akka duniyaa irraa yaanetti wanti tun waan biyya irraa nama baasaati. Akka duniyaa irraa yaanee jannata keessaa yaa'u yaanaa wallee janii rifatan jee warri jannataa. Akkasi warra jahannami beeytanii waan kana jennaan eeni beeyna hoggaa isaan jaan. Akkasitti Idduu jannataa jahannami qalanii arra booda khuluuduun falaa mowta namuutu waan jirtan keeysa tura. Abattaha warri jahannamiis achumaan, warri jannataatiis achumaan. Tana booda duuti nafnee. Faqara'a qawlahu ta'aalaa. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. Kana qara'ee jaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun beeki gaamma aayata kophaa ta'aniif irra qara'anii beeki. Ka nama wali dhoorkaadhaa namaan shaakalamaa haasawan kana odoon taane ka qalbii takkaan gad ta'anii nama wali dhoorkuun kunis beeki dalagana taate harree hee ka qalbii takkaan gad ta'anii yaaboo wallee kanaan si'a hii je'ee laal akki je'ee rabbiin tafakkura mathnaa wa sulaa wa furaadaa je'e tokko tokkoon bahaadha mee tafakkuraa diin rabbii kana Qur'aana Rabbii kana keessa kijiba ni gartee ni gartee jaaji. Tafakkurri kophan namaa dhufa jechuudha. Tafakkurri nama keessa namaan nama shaakala namaan seenu jechuudha maanaan aayataa. Kun haasawni haasawa kophaadhaan ta'anii haasawanii jechuu kiyyaaf bar ragaa sii fiduu kiyyaa beekadhu. Haya amma akkanumaanuu gaa tanuu galtu Rabbi haa godhu. Laalakkiin siin jee guyyaa duuti qalamtu san naafi ati eessa jirraa yaada tokko ammaan kun akka yaada kiyyatti. Aboo namuu bootaa jirtanitti turaadhaa achumaan dubbiin tunis jannata wanni bareeche warri jannataa jannata keessa turuudha jen jahannam wanni fokkise hundarra warri jahannamis jahannam keessa turu jen laa yufattaru anhum hafuurri isaanirraan fudhatamu laa yamuutu fiihaa walaa yahyaa hin du'u hin jiraatu akkasuma ammas ka warra jannataa laa yabghuuna anhaa hiwala isirraa siqinsa jijjiiraminsa hin barbaadanii wautuu bihi mutashaabiha min kulli faakihatin zawjaan cufti wanni qananiidhaa gosa adda addaatiin jiraachaa isiin abattahu wanni cinqii ta'e guutuun jiraachaadhaa sunis isiin abattahu wantoota kana wali qabaa isaa Hin duune ganaa dhattichi aanaa jiin. Amma akki gootu gaa. Melekkata dubbiin tun dhugaa tahuu sanis qu'adhu. Lubbuu tee tana qabii fudhachiisi dawaan yoo liqimsan malee dawaa namaan ta'uuf itti himi. Itti himi. Asirra dhaabbadhaa. Diin rabbii keeysanii jabeeysa. Asirra dhaabbadhaa salaata jabeeysa. Dubartoonni Hijaaba uffata shari'aadhaa jabeeysa. Akka Rabbiin hin feene, aadaa Rabbiin hin feene, waan diin Rabbiitiin wal faalleessu eeggadha. Uffata Rabbiin kee irraa si gaafatu hin uffatin. Ee dhageeysee dirqamni mootummaadhaa haa waan Rabbiin haraam sirra godhe uffadhu ka siin je'e tokko hin jiru. Siin hin jenneesi, naan je'aniis hin sehin, sumaatu shawwadamee si shawwaduu if hubadhu malee ajeenyi akkasii hin jiru. Qamisa kiyya kana ajeenyi itti hin dhufne, huccuun ajeenyi itti dhufe hin jiru. Ammoo qaamni mootummaadhaa huccuu isa fakkaatu kaayatu dirqamaa itti dhufe. Mattawqiyaa ይባላል። Takbiir! Isinis muslimni dirqamaan kaayatuu qabdan fedhinnaa odoo hin ta'in uffata islaamummaadha. Uffata kanaan faallaadhaa eeggatuu dirqama qabdan. Kitaaba Rabbii, ajaja Rabbii qeebalaa. Isin yooniif aadaa Rabbiin hin feene ni qeeballa jettan salaata keessan balleessitan subhaanallaa keessa rabbiin qulqulleessaan nuti waaqa gurraacha garaa garbaa rabbiin ni jennaa boo isin islaamni ni jettanii salaata keessatti subhaanallaa miti rabbiin qulqulleessaan waan isaan hin malle irraayin isa qulqulleessaa salaata keessaa san ni dhiiftanii waan salaata waan salaanni keessan haraam godhe ni dalaydanii isin jee waan salaanni keessan haraam godhe ni dalaydanii uffata salaanni keessan haraam godhe ni uffattanii akkasii hubadhaa ee uffanni kun salaata kiyyaani walitti hin deemne. An salaanni kiyya hiikkaan subhaanallaa ji'u kana ja'a. Milekkanni gurraachaa fi diimaa fi adiin kun akkana ja'a. An rabbiin gurraacha waan ji'u subhaanallaa je'eetiin jira. Abbaan kana mallattoo godhate, ka kana faajjii godhate yoo godhates an salaata kiyyaa fi islaamummaa tiyyaan na dhoorkaa. Waaqa gurraacha garaa garbaa ta'uun faajjii abbaa gadaa yoo ta'es akkana jechuun jira bar, qilleensarra jira, kitaabarra jira. Akkaan afaaniin siin jee kanaan afaan Oromootiin katabi kunoo. Faajjii abbaa gadaa jedhama. Akkaan siin junarraa fuudhimma. Yoo kun faajjii abbaa gadaa ta'es an salaata kiyyaan na dhoorka, waaqa gurraacha garaa garbaa rabbiin hin ju'uu ni amantaa? An salaata kiyyaan na dhoorkaa warri jettan harka baasa. Salaata keessanii isin dhoorka? Isin islaamni salaata keessanii isin dhoorka? Rabbii keessanii waan malee hin jettanii? Isin ummata muslimaati? Rabbi sodaattanii? Adaba rabbii keessanii wajji ni qabdanii? Aadaa warra rabbi tuquu, aadaa warra kitaaba rabbii tuquu ni qeebaltanii? Aadaa warra kitaaba rabbii ciruu kadaaroo labuusan ni qeebaltanii? Aadaa warra majliisa diigeessan ni qeebaltanii? Aadaa warra rabbiin gurraacha jee ni qeebaltanii? Uffata warra rabbiin gurraacha jee ni uffattanii? Aboo, uffata warra rabbiin gurraacha jee ni uffattanii? Aadaa warra rabbiin gurraacha jee ni qeebaltanii? Shanyii teeysan keeysa namni rabbiin gurraacha jee qabrii teeysan ni jira? Akka ganda orgobban ni jira? Akka ganda hujufan ni jira? Akka mishigin ni jira? Akka naannoo tanan ni jira? Ee, akkasi hubadha. Aadaa teenyaa miti amantan gaamma? Boo, rabbiin gurraacha jechuun aadaa teenyaa miti amantanii? Mee warri rabbiin gurraacha jechuun aadaa teenyaa miti jettan harka baasa. Akkasi hubadha. Hin qeeballu waan hin taane. Ee, kun arra booda Rabbi sodaadhaadha. Wanni uffattan hedduu jira. Uffata Rabbiin halaal godhe hedduu jira. Rabbii keessanirraa adabadhaa. An sujuuda keessattiin jee. An salaata keessattiin qara'e. Maqaa aadaa si faarsuutiin namni tokko akka Rabbii keetiin wal sin dhoorkine gana. Aadaa dhoggaa siin jen nuti akka ganda keenya kana qabroota keessa yaadadhaa, isin hundi bar fixuufiin deema, tana malee. Tana malee fixe. Mee namuu qabroota keessa yaadadhaa. Qabroota keessanii ni qabdanii nama rabbiin gurraacha jee ni qabdanii wa? Mee lammiin rabbiin gurraacha jette isin keessa ni jirti? Gandaa qabdan moo laal ha kun aadaa teeysan ta'uuf uffanni milekkanni isaa akkanaa kan hin sitti himu kun ha aadaa ta'e ta'uuf isin nama rabbiin gurraacha jee gandaa qabdan moo qabrii qabdan? Aboo, qabrii qabdan moo gandaa qabdan? Qabrii qabdan moo gandaa qabdan? Gandaa isin qabnu? Qabriidhaa isin qabnu? Ee bar, shanyiin teenya dur hay boo nuti ganda haajiitii barboo. Hee, maal taatan? Ee hay, biyya tana maca isa majlisaa itti baratamaa bar. Hee, ganda haaji Daawwitii, ganda haaji Aliyyiiti isin bar. Agartanii, gandi hujufaa abbaa ibsaatii wajjin ganda shee jawwabaa qubsiisee bar. Takbiir! Isin lammiin teessan dur akkana malee hee hundi wajji taatanii an sheek Basiiraa fideetiin guyyaa sana achi ooleetaniin arkeen himi. Takbiir! Itti beeynaani Rabbi isin haa milkeessu. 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 Akkasumatti akka waliigalatti ganda kam jiraa laalaal uffata aadaa siin jeniimi. Namni rabbiin akkana jee mee ganda kam jira? Haawwan waliin dubbadhaa. Gan haatee yoom takkaa rabbiin akkana jette? Intal kabajaa haatetii eegi. Tun aadaa haatetiitii miti. Tuni aadaa haadha abbaa keetiitii miti. Aboo, rabbiin gurraacha jechuun aadaa abbaa keessaniiti. Rabbiin gurraacha jechuun aadaa abbaa keessaniiti. Ee laal, sirritti qixa sirritti dabaafadhu. Dubbiin dubbii aadaatii miti. Dubbiin dubbii rabbi si kafarsiisuuti. Dubbiin dubbii si jallisuuti. Dubbiin dubbii salaata kee balleessuuti. Dubbiin dubbii salaata kee, dubbiin dubbii islaamummaa si harkaa balleessuuti. Aboo, rahima maxxanfadhaa. Warri rahima maxxanfate jannata seenaa hadiisa Muslimii odeesse. Kunoo nu dhaamee jira. Haqa lammii teenyaa nu dhaamee jira. Bu'a dhageessanii? Haqa lammii dhaamee jiraami? Ammoo lammiin Rabbiin gurraacheettu isin keessa ni jirti? Hogguu uffata aadaa isin fidan kun dhaloota keenyaa miti yaame? Kun lammii teenyaa miti. Kun shanyii teenyaa miti. Uffanni warra Rabbiin gurraacha jiru shanyii teenyaa miti. Kun dhaloota keenyaa miti. Takbiir. Allahu Akbar. Amma booda eegadde sii baatee booda ni shawwadamtaa duubaati. Qabeenyatti baaftee waan haraam kana ni bitta har'a booda. Aboo uffata aadaa har'a booda qabeenyatti baaftee ni bitta. Uffata warra Rabbiin gurraacha jee har'a booda qabeenyatti baaftee ni bitta. Ee. Kabinne illee hin uffannu. Ee ilaa yoomil qiyaamaa Rabbiin isin hin dhiisu amaanaa Rabbii. Ani lammii teetiin si gaafadhe sitti hime. Boo na dhageessanii? Mee warri na dhaga'u kun harka baasa. Boo yoo dirqiidhaan Rabbi kafarraa barbaaddan malee lammiin teessan ka Rabbiin gurraacha jee gandan jiru ilmoo tee biran jiru amman qabdu mee maalumaa si dhibe dubbii tanarraa si kafarsiisuu deemaniin adda sii baase kan akkamiin na wajji arguu dhabde obboleessoo Rabbi sodaadhu mee Rabbi. Shanyii tee taatu siifiin kabaja obboleessoo. Haadha abbaa keeniin kabajaan. Naafi isin walirraa dhalannee qaama tokko. Na dhageessanii boo? Aboo naafi isin walirraa dhalanneemi? Namni Rabbiin gurraacha jee biyya tana ni jira? Ganaadha maqaa waan birootiin lafa isinirraa bitanii maallaqa harka lafa jalaatiin isinii godhanii galma bakka biroo asis sirra ijaaranii suma kana maallaqaan barcaa sii kennanii suma kana siin dha'uudhaa ta'anii ni qeebaltanii? Ni qeebaltanii? Aboo ooyiruu teessan galma maarree waan juun ni gurgurtanii? Ganda eenyuutii ta'uu taas ani ganda mari'achiisan nin beeka. Wannin guyyaa sanii mee kunoo tanaan ja'a. Wal dhoorkadhaa irra deebi'aadha. Ee hangachitti isinit deemuu deemti wanti qoonqoo qabdi waan ta'eef. Laal laal boona dhageessanii bar namaa isin duubaa isinirraa mari'atu jira isin ni raftanii jara kana maal haa goonu jeniin namni isinirraa mari'atu jira. Waan namni isinirraa mari'atuun akkatti isinirraa mari'atu jiran jee isinii himee bara. Namaa isin duubaa isinirraa mari'atu jira. Akkam haa goonu. Amma namni amma qilleensarra yoo arguu baattan dhimma dubartii akka aanatti haadha sinqee ammaas akkasumatti akkas jedhanii sheekotiitu dheengadda godina irratti hime. Isii tana diin jabeessiti waan ta'eef Diin jabeessiti waan ta'eef. Daaroo Labuutti hidhamu qabdi jeniiti. Abbaan mana sii ni dhukkuba. Riifarii dabarsan kara Ciroo. Ka dabarsan waan dabarsan isii dabarsan kana isiis achirraa kaasanii kara Ciroo fidan. Hidhaa. Hoggaa hospitaala seenu abbaan manaa kun du'e ruuhin keessaa baate. Ijumaan haa gartu isii hidha deebifna. Ijumaan garsiisaa janiin. Ijumaan garsiisuun kun hin ta'uu janiiti addunyaan nagaa. Ijoollee warri qilleensarra kan agartan mee harka baasa. Laal. Ijoolleen feesbuuka quba qabdu wanti guutu jira. Agartee ijumaan garsiisaa janiin. Ijumaan hin garsiifnuu jan. Isii akkasis fuudhanii hidhaa dabarsan. Makiinaan isii fidde reeffa isaa kara gandaa galteen. Jara kana lamaan odoo wal hin garsiisin. Sababni isaa aadaa warra Rabbiin gurraacha juuti. Hammeenya isaanii akka akkasi gartan. Itti gaafatamaan foolisii Itoophiyaa wanti kun hanga ta'u maanaan himina bar namni beeku walirra faxina. Walirra faxina hanga akkasin lolan. Kun biyya diiguu jaamaa akkana dalaguun seenaa intala tanaa himanii kissiin ol kuttee kissii ol kutteetu deebisa akkanaatiin dhufe. Agartee? Haa amma wanti kun achirraa ka'ee ballate faxina isin godhuu fedheeti an. Achirraa ka'ee ballatu jira. Keenyuma kana keessa gadi galoon jira. Ka rahima isaa hin beeyne, ka haadha abbaa isaa hin beeyne, ka itti himan hin beeyne, ka garaa isaa bira kutuu hin dandeenye, ka jimaan harawaanyi takka ol deemaa caattaraa fidaaf yoo jan ammuma garagalu. Kanin akkatti itti iyye harawaanyi guyyaa tokko na duubaa jijjiira duuba isaa. Ee bakka takkitti san naa laalame. Waa wallaalallee hin qabdanii yaa uummata maamma rabbi ja'a. Aboo rabbi sodaadhaa akka ganda ganda wal jaartanii suuta suutaan waa wal fudhachiiftan san rabbi sodaadhaa. Ganda keessa yaatanii maarree bitadhu kaa maarreen uffattu ati hin qabdu miti maarree waan san rabbi sodaadhaa isin. Intal intala dhalaadhaati. Obboleettii tiyyaati. Intala tiyyaati akki taatu. Haadha tiyyaati akki taatu. Haatee takka rabbii keetiin gurraacha takkaan jenne. Uffata akkasii ganda keessa deemtanii ni hirtanii haawwan harka baasaa mee? Haawwan harka baasaa. Dabballummaa saniin ganda keessa ni yaatanii ganaa. Mee sagalee dhageessisaa. Dabballummaa saniin ganda keessa ni yaatanii. Aboo isin ummanni dhiiraa waan afaan kaa'attanii fi waan walirratti isin godhanii fi waan isin sossobaniif jecha waan booda isinii godhuu ta'aniif jecha waan akkasiitiin ganda keessanii yaatanii. Aboo waan akkasiitiin ganda keessanii yaatanii. Arra booda tana ni taatanii. Isin waaqeeffataadha moo musliima boo? Aboo isin rabbii tokkotti amantan moo gurraachatti amantan? Lammiin rabbiin gurraacha jette isin bira ni jirti? Lammii akkasii irraa ni dhalattanii? Akkasii hubadhaa tun aadaa teenyaa miti. Tun aadaa teenyaa boo? Tun aadaa teenyaa boo? Akkasii hubadhu. If duuba deebi'i haatee rabbiin jettee yooniifi taate.